Akkam jirtu maatiin chaanaalii koo hundumti keessan bakka jirtanitti nagaan koo kabajaa isinaa qaqqabun jedha ani boonaadha. Egaa guyyaarraa walaloo tokko qabadhee dhufeen jira. Walaloo kana kan barreesse artistii beekamaa fi jaallatamaa Galaanaa Gaaromsaadha. Ani immoo bifa sagaleetiin qabadhee dhufeen jira waan ta'eef eessayyuu hin deeminaa turtii hanga dhumaatti na waliin taasisaa isiniin jecha warri chaanaalii koo Oromiyaa Staarii faaraa taatan immoo subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii kootti dabalamaa. Akkasumas warri viidiyoo kana daawwataa jirtan hundumti keessanuu like tuquudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Hacee abbaa wabii hacee abbaa milkii siyaannee gogne kaa akka muka silkii hin amanne nutoo nuun garaa nu nyaata deebitee dhuftamoo achiin afta laata. Durgaaf gad nu qabe rooruun warra shiraa utuu mataa buufnee jennu maalan jira. Kaanee jirra jenne gaafate jette jirtu ati nu biraa deemnaan har'ammoo qaanfanne gad jenne kaa'ittuu. Hacee koo goota koo yaa ilma hundeessaa mee ammoo akkamree jiruun boolla keessaa. Si nyaatte kaa yaaddee siyaafni dimmirii obboleessa taaddee maammoo mazammirii. Yaa galma geessisaa waadaa abbeef aayyoo yaa onnee eebbisaa laphee usmaayyoo yaa michuu jaagamaa koodii ilma badhaanee mee harkuma maaltu danda'ee si dhaanee. Jirtuuf eessa jirtuu dirree irratti dhiiftee akkamii haadhoo koo kichuun boolla lixxee. Hacee koo goota kaayyoo irbuu hin baane gumaan kee gumaata kee sirbuu. Utuu kaatee argitee mee maal jetta laata warra si ajjeesitu taskaara kee nyaata. Garuu atin duune hacee ilma hundeessaa seenaan duune qabda laphee keenya keessaa. Yartuut du'e malee yartuun tarree haalaa reeffi kan kee boollaa gadhee jirtu caala. Eeyyeen duune aaboo nurraa qabda ciraa warra si ajjeesetu du'e malee jira. Yartuut du'e malee kan kee yeroo afurii boqonnaa deemte bakka dhugaaf furii. Mana abbaan keessan jirree hurteessuu ciisee tufaa eessa dhaqe abbaan keenya irra galamoo hin dhufaa yoo dhufu akka dheengaddaa nuuf bitee galaa tarii lutoo kajeellee duuneem keekii piisaaf bargarii hanga babbaan dhufutti kan booree hin calalu atoo waan isaa nuun yaaddu maaf hin galtu caalu. Maamiin nyaata tolchitee nyaadhaa nuun jennaan dinne ishee kaleessaa baabaa keekiif piizaa nuun binne. Si waamna soo hin waattu maal goone kan nu diddu hanga dhuftutti nyaannu nyaata maamiin nuuf fiddu. Akka durii bilbilii heeloo wabiinaan jedhi an sagalee kee dhabnaan nyaataaf hin qabu fedhii hanga galtutti hin laallu fiilmii jeeriidhaaf toomii si jaalanna dafii kottuu baabii nuuf galatoomii. Jedhani ijoolleen Hacaaluu. Hacaaluun immoo deebisee akkasittiin jedhe. Ilaamee yaa dhala koo ilaamee yaa ilmaan koo rabbi qoftaa lakkaa'u naaf safaree mimmaan koo. Haati isiniif haa bittu keekii keessan cuuffadhaa huccuu feetan ittimaa yoo isheen bittu uffadhaa. Anaaf maamiin tokkuma nyaata isheen fiddu nyaadhaa an bakka deebiin deemni garaan keessan naaf kutadhaa. Gadhee hin dhaggeeffatinaa anaaf ta'a ilmaan kaayyoo hin dhufas nan eeginaa teera qallaba biyyoo. An jalqabeera ilma koo daandii haqaarra bu'ee duruun beeka akkan deemu an saba kootiif du'ee. Hatee miti kanan deeme galmee seenaa maafan ciraa ani deemus yaa ilmaan koo sabni Oromoo isiniif jira. Maalan jira noon jiru deebi'uuf karaan cufaa nan eeginaa sanyiif wabii maalan jira eessaan dhufaa. Hamtuun isin hin argini guddadhaa galmanaaf ga'aa ulee seenaaf hin cabsinaa kaayyoo koo galmaan ga'aa gufuu yartuun namaaf keesse yoo waaqni jedhe dabarraa. Gufuu yartuun namaaf keessu yoo waaqni jedhe dabarraa lafarratti addaan baaneerraa waaqarratti wal agarraa. Eegdota hordoftoota chaanaalii koo hundumti keessanuu walaloo amma isiniif dhiyeesse kanarraa akka itti gammaddanii fi akka itti na galateeffattan abdiin qabaa ergaa guddaa qabaa. Egaa walaloo kana kan barreesse artistii Galaanaa Gaaromsaa ani immoo gara yeedalooti jijjiiree isiniif dhiyeesse turtii hanga dhumaatti waan na waliin taasiftaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha warri chaanaalii koo faaraa taatan asumaan subscribe godhaa maatii chaanaalii kootaa
yeroo biraa qophii kan birootiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'uun isiniin jedha.